hunda dhiistee gara biyyaa sinii galaa jirti. Nagaadhaan galisiin jennaka. Karaa dugdan daanqoo siifaa ta'u. Meegalii boqonnaa ma fudhadhume ajandaa kana keessaas bahii nagaas argadhu tasgabbaahii mee lazzabi saayidhu haa takka irraanfatamii maqaan keessaa irraanfatamuu maqaan ganni isaa irraanfatamuu yeroo biyya galtochuudhaati hin irraanfatamtaa ganniin isin irraanfatamti nagaan sinii ta'a sabooda gara miidiyaatti dhufta fuula haaraadha nagaadhaan gadi galu biyya galuuf miti gali biyya abbaa kee dhugaa waaqa galiitii shirbittiin jedhi asitti immoo takka immoo jechuudha. Dhugaan ma waaqayyooti. Wanna tokko nama ni tokkomtu injiroo nageenya malee yoo fillafiitti tiyya malee isaan xaxaxanii gamana gamasi xaxaxanii ana mastaawati na godhani ana saree na godhan rakkoo miti waan innetti waan hin hojjennetti hin qaanfatan waan ta'eef singalee waan hin qaanfanne waan arranaa saamee oromooti yanaasof ne yano zimin je naasof sanunda yunaasof nurumta sanunda yunaasof ne cimmi fadhitu ma zim je haato je kana zim je mu haadati yaa zim je amalle tanan barulle tanan dhugaa malee ani akkuma isaan naarrabsan akkuma isaan naawwaarasan deebiidha beeti abaaruu danda'a soos danda'a kanatti nama Tigisti immoo araaramneerraa itti viidiyoo tigistillee isiniin fida sasheen araaramneerraa uummataan irraa bu'aa sasheen jettee jechuudha laal argitanii araaramaniiruu hin jenne araarri bu'eeraa dubbiin dhumeeraa hin jenne sababa araarri sanaatti miti kan ganni nu boosse kaameeraa filtarii malee irra kaa'an jedhanii filtarii irraa kaasanii kaameeraa waraabanii kanatti miti kan boosisan iyyuu araara maal araarsanii reesaanii dubbii tuttuqanii dubbii alchanii malee ganni hinuma boosisan hinuma tamaarrartela mirir godhanii dhugaa waaqa kan duraarrattu jechuudha sadur boosserrattu amma ganaa bu'aa jirti jechuudha. Tigisti immoo waan isheen jettu ilaala. Araaramneerraa gandummaatti fudhatanii anaan arrabsaa jiru anaaf mucayyoon araaramneerraa waan hunduu dhumeeraa garuu gara gandaatti geessanii maal jettee jechuudha. Fala kootu amma sammuu itti naagarsiisti dubartii sanatti kootu hin guddisin illee xiqqishuma shirrixu wayii kana birrii kuma kudha siifan kafala birrii Itoophiyaa hafarsoo koo lubbuu koo hafarsoo koo siin jaaladhaani kootu hammumatan ammas kootu ajandaa wayii fiditi adaraa rabbi na hiiki yaa obboleessa koo na hiiki. Altuun narraa galuu didde na hiiki mucayyoo wallollee walitti araaramne altuun narraa galuu didde gandummaa natti galchite hafarsoo koo na dhaqqabi isheerti na godha hafarsoo koo ajandaa kana harkaa na baasi kootuuti na dhaqqabi lubbuu koo lubbuun na keessaa bahuu kaate biitti lubbuun na keessaa bahuu kaate waan tiktok hojjedhina jalatti deemanii arrabsu kootu shirrii keessaa narraa fuudhii jechaa jirti jechuudha. Na arrabsaa jiru mucayyoo faana araaramneerraa itti miti isheen araaramneerraa itti ganniin immoo wantumti araara jedhamu iyyuu karaa ishii hin baane ganaan dubbadhaa jechaarti ganaan himadhaa yoomin dubbadhe kanaan dura nan dhiisee haadha kootiif jedhee dhiisee nagaa sin gaafadheeraa garuu ani haadha warri nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kakuu akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa kiyya galata waaqaa haa ta'u fataa'ee dhufee hin jira jechuudha har'a. YouTube kiyya fara warratan subscribe godha video kiyya molta qabantan waan ta'eef like gochuun nagaatiina egaa tokko tokko ma akkamsi godha warri jedhus jira yaa akkuma na argaa jirtan na godhaa yeroo maa'u mitinni dabalataan egaa dhuguma hiriyaanii al takka yoo wallolillee jechuudha hiriyaan jechuudha namnumti yoo wallolillee wal saaxiluun hin barbaachisu. Miidiyaa irra bahanii akkasiin sii godhee akkana sii godhee asiin baatee achiin baatee waan ati qabduun faa si arrabsuun waan ati hin qabne si arrabsuu si qeequun sirrii miti. Yoo mallee araaramaa jedhame nama keessaa hin bahu ilaal amma ganaan himadha silaammoo jaarsummaadha jedhaniitu araara jedhanii walitti nu qabanii seexana miti araara hin jibbu jedheen itti galee innaatti galtoo maal godhure filtarii irraa kaasanii ofii isaanii amma fakkeenya filtarii malee of waraabu eenyutu of waraabame nokkatanii filtarii malee of waraaburra isheerra garuu filtarii irraa kaasanii irra kaa'aniiru maaliif barbaachise tokko araaraman erga araaramame ta'e immoo isheen immoo ganaa himachaarti waan isaanii ani Dubaay ma dhufuu koo maleeyyuu waan irratti xaxame hin beeku shiran irratti xaxame hin beeku Dubaay dhufuu isheeyyuu baay'ee gaabbite ilaala. Dhuguma isiniin jedhala biyya sana Joordaanitti wanti hojjettu iyyuu xiqqaa haa ta'u malee nagaan qaba itti nagaan qaba wanti na jeequ hin jiru wanti waan hundumaa wanti na boosisu hin jiru erga Dubaay dhufte garuu laala rakkoo meeqatirra ga'e wal faana ji'a meeqa ishiin erga dhufte ji'a 3
Ji'a sadii keessatti rakkoo sadiitu irra gahe. Tokko dhuftee Tigistifaa gammee maal hin wallolte. Kunoo laali bilbila baatee hattummaadhaan jechuudha. Akka waan bilbila fudhattee hattummaadhaan maqaan ishii badee maal ta'e garuu malee tokko ta'ee jechuudha. Namni hiriyaa ta'ee wal faana wajjin nyaatee utuma hamma kana ta'e illee dhugaa waaqa akkanatti waliin saaxilu. Utuma gidduu isaaniitti wanti kun badee illee hin bade erga ta'e abbaan qabullee bituudha. Dhugaa waaqa yoo abbumti jalaa bade sun hin qabatee moo hin bitata. Hamma kana wal afarsanii tokko lammata immoo maaltu rage isa ibiddaa sanatu rage. Erguma Dubaay dhaqxe. Sadaffaanoo maaltu ta'e kunoos amma kunoo kaameeraa filtariidhaan godhanii uummanni hunduu akka waan isheen biyya bulchiinsa biyya tokko taate hunduu as fuudhee achi fuudhee afarsee maal jedhee maqaa ishii sammuu ishii naanneessa dhugaa waaqa hin boosisanitti taphatan. Kun amma nama tokkorraa lammii tokkorraa tokko hin eegama dhugaa waaqa tobboleettii koo ta'e akkamiin aara tobboleettii keessan ta'e akkam aarsusin gadi baatanii biyya muuxuutti hin gootanii biyyaan arrabsitanii balaan buustan hin boossanii nama boossisa. Namni miidiyaa tokko moo ergi miidiyaa sanarra hojjechuu jalqaba ergifamasii ta'e iddoo baay'eetu warri kaanillee gareen kaanillee ishee ilaala Amaariffaan isinaa softi waan ta'eef waa'ee amantaa faannaa ta'uu kana kan Amaariffaan ifaa softi waan ta'eef jarri keenya iyyuu ishee beeku sirriitti firoonni keenya ishee beeku. Kanaaf amma maayidhu jala deemanii mina argaanu Amaariffaan jechuudha. Mina argaanu le baruudhumaaf tokko moo warri sirriitti isaanii hin galle mina argaanu mina xaftaanu jedhanii jala deemanii barreessu. Galuufi warra didee jechuudha. Kanaaf Tigistii dhumarratti maayattee biyyattiin gala itteetti biyyattan galaa narraa gadi bu'aayyuu isinii haa bal'atu. Galee TikTokii haaraan banadhaa sakana nan cufaa jechuun followerii haaraa barbaaddi nama haaraa barbaaddi muudii haaraadhaan jireenya haaraadhaan as ba'uuf jechuudha. Shaanxaallee qopheeffattee nan gara siniin jechaa jirti jechuudha. Warri natti gadditan ifa manaa godhaatti warri na jaallattanitti warri narraa sirbitan immoo siniif haa bal'atu jettee. Egaa maal goona gaa dur isaantu dugdatti wal baatee isaantu wal jaallate isaantu hirribarraa wal kaasa ture ammas isaantu miidiyaa irratti wal salphisee isaantu walii obsuu dadhabee hiriyaa akkanaa garuu waan isinirra haa qabu hiriyaa jechuun hiriyaa iyyuu gaafa wal dhibanis kan walii obsa jechuudha gaafa wal lolanis kan walii dhoskan jechuudha kan waliin saaxille wal lolan miti ol baasuu dhiisu jechuun yoo deebi'an taanaan garuu oskaadhumaan isheenis hin dubbattu waa'ee isheen kunis waa'ee isheen dubbattu manuma keessatti dhumaa jechuudha dubbiin hiriyaa jechuun akkas hiccitiillee hin himu waan fakkaatullee hin himu amma laan amma Tigistii anaaf ganni anaaf Tigistii garaagarummaa hin qabnu tokkumadha nuni osoo nu laaltanii jetteetti baay'ee aarteetti dhugaa waaqa jechuun otoo araara sana irratti argamuu baadhee jettees gaabbiteetti jechuudha. Dubbii araara sanaatu iyyuu kana fide indagana lola haaraa fide jechuudha. Gandummaa sajjabaa fide jechuudha. Namoonni kaanis miira keessa galanii suuraa ishee sanaallee gadi gaggaragashanii irraa dhiichisan jiru. Uummanni ni kaan immoo maaliif filtariidhaan ofte akkas gurraacha ofte ganni makaan gadi garagashees jira. Dhugaa waaqa. Waaqni sina araarsu ammas dhuguma shamarran garuu hiriyaa baafattan adda baafadha. Hiriyumayyuu iccitii hundatti ni matiina. Raafilii jira miti isa dhokataa isaatti ni matiina. Bakka maal godhure balaadha bakka gaafa wal loltan balaa.